Bilbila keessan xalafamee jira fi xalafamee hin jiru kaan addaan baafachuudhaaf beekuu barbaadan bilbila nama tokko fakkeenyaaf bilbila keessan namni isin xalafamee jira moo isin xalafee hin jiru koodii qofa fayyadamuudhaan akkaataa beekuu dandeettan isinitti agarsiisa. Fakkeenyaaf bilbila keenya kan xalafamee jiruu fi hin jirre kan laaluu barbaadne as iddoo kanarratti mana bilbilaa seennee urjii riqicha 61 riqicha tuunee kilik goonee ilaalaa jechuudha. Tolee kunoo hundi isaatu call forward when no reply kunoo akkana jedhee baase yoo akkatti baasu ta'e not forward akkatti ka baasu haala kanaan ka baasu ta'e interface kana yoo isinii baase bilbilli keessan hin xalafamne jechuudha. Yoo kan isinii baasu ta'e immoo yoo xalafamee jiraate lakkoofsa nama isin xalafee asirratti isinii baasa. Yoo xalaftanii jiraattanii ka agartan taate ofirraa hiikuuf asuma iddoo kanarratti maal gootanii koodii qofaan ofirraa hiitan. Riqicha yeroo lama tuquun 00 akkasuma yeroo lama tuqxanii lakkoofsa lama tuquun riqicha tuqxanii iddoo bilbilaa irratti kilik gootan jechuudha. Ofirraa balleessuudhaaf jechuudha. Kunoo call forwarding all for our basic services connection jedhaa jira malee tolee deebi'anii. Kunoo isa kanaan mokortanii ofirraa hiitanii jechuudha. Bilbilli keessan xalafamee yoo jiraate koodii amma isinitti agarsiise kanaan itti galchitanii bilbilli keessan yoo xalafamee jiraate ofirraa hiitanii jechuudha.